ንክትከታተሉና ንዕድም። Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Akka mooltan dhaggeeffattoota keenya, sagantaan raadiyoo BBC Afaan Oromoo eegaleera. Hoogganaan duraanii humna addaa naannoo Amaaraa Birgeediyer Jeneraal Tafarraa Maammoo hidhaatii gadhiifamu. Kan biraan icciitiin injifannoo garee biyyaalessa Itoophiyaa kaleessaa maali? Ijoolleen cimtuu waan galteef bakka onnee guutuudhaan taphatan. Onnee guutuun taphatte bakka waan tokko galmeessisuu hin dandeessa. Kanaaf. Gadaa Oromoo Gujii keessatti akka mallattootti kan ilaalaman abbaan gadaa duraanii Yuubi ammaa Aagaa Xeenxanoo maalirra jiru? Onneessi dadhabinaan jedhanii, dadhabina onneefa jedhanii, wanni ennaa san dubbatu dadhabee hin dubbatin nama jalaa naan jedhanii, dadhabina onneefa naan jedhanii, bishaanti immoo sombarratti eelee jira. Nama yaadannoo obboleessa isaaniif Bishooftuutti mana kitaabaa banan obbo Taamiruu Bultoos waan jedhan qabu. Saganticha kan isiniif dhiyeessu an Zalaalam Taaddasaati. Kan jalqabaatiin Birgeedar Jeneraal Tafarraa Maammoo, hoogganaan duraanii humna addaa naannoo Amaaraa baatii tokko dura hidhaman, jimaata har'aa wabii birrii 30,000n gadhiifamaniiru. Poolisiin heera biyyattii diiguuf yaaluun shakkamaniitu kan to'annoo jala oolan jedheera. Jeneraaltichi guraan dhala keessa hamma aangoorraa buufamanitti humna addaa naannoo Amaaraa hoogganuun mootummaa federaalaa waliin waraana kaaba Itiyoophiyaatti TPLF lolaa turaniiru. Waa'ee hidhaa hiikamuu isaanii irratti abokaatoon isaanii akkas jedhu. ተፈቷል። ከማረሚያ ቤት ውስጥ Hiikamaniiru. Mana sirreessaatii fuudhee mana galcheen gara mana kootti deebi'e. Dhaddacha har'a falmii dhimma wabii kaleessaa irratti qoratee murtoo kennuuf ture. Kaleessaa falmiin ture dhimma wabii fi abbaan alangaa himata banuuf guyyoota 15 gaafachuu isaa irrattidha. Abbaan alangaa yakki ittiin shakkan shororkeessummaa fi dhimma biroon ta'uu falmii dhiyeesse. Yakki shororkeessaa ittiin shakkaman mirga wabii kan dhowwatu miti jechuun falmine. Manni murtii har'a sa'a 9tti Birgaadeer Jeneraal Tafarraa Maammoo mirga wabii birrii 30,000n akka hiikaman murtee dabarse. Kan itti aanuun gareen biyyaalessaa Itoophiyaa kaleessa tapha ga'umsa guddaa irratti agarsiisaniin garee biyyaalessaa Masrii gulaallee waancaa Afrikaa mo'ataniiru. Gareen biyyaalessaa Itoophiyaa tapha jalqabaa irratti Maalaawiidhaan 2-1 injifatamanii ture. Gareen Waaliyaa har'a gara biyyaatti galuuf imala irratti argamu. Injifannoo isaanii kanaaf sababni maali kan jedhu gaazexessaa gameessa Tashoomee Qadiidaa waa'ee koo Biraanuu Gammachuu dubbise. Waa'ee laga Abbayyaa kanaanis wal qabatee uummanni gaasiin asii ijoolleen asii deemti, ijoollee akkamitti warra kanaan dura akkanatti waan baay'eedha garuu wanni achirra ture. Kanaafuu ijoolleen cimtee waan galteef bakka onnee guutuudhaan taphatan. Kanaaf ijoolleen cimtee kan taphatte jecha akkuma argite taphni sun birra aananiiti kan inni galchee eegan isaanii piroofeshinaal beektee kilaba biyya alaas taphattoonni ishee akkuma jirtutti dabannee 25 jarri isaanii biyya alaatti taphatanii, immoo ijoollee lama immoo akkan piroofeshinaalota hin qabne Shimallis qofa jechaadha kan kaleessa. Kanaa alatti hundi isaanii taphattoota biyya keessatti taphatanii garuu onnee guutuudhaan waan galaniif bakka tapha kana kan mo'atanii waan jecha. Kana qofa otoo hin ta'in uummata biyyaa yeroo baay'ee kubbaa miilatiin sirra kanatti immoo achaa turtee amma akkamitti gammee jenne waan baay'eetu jira amma akkuma beeku kana Misirrii fi Itoophiyaa gidduu kana cinqii jalaa godhatanii isaan kan naqanii waan jedhanii. Garee amma jiru kana keessatti waan gaarii kana argitee bu'aa kanaaf isaan geessise kan biraa maal argite? Taphattoonni kan filaman kilaba tokkorraa odoo hin ta'in kilaboota biyya keessaa, keessumattuu kan Pirimeer Liigii irraa. Kilaboonni biyya keessaa amma hammam cime, Pirimeer Liigiin kun hammam cime biyya keessatti, ispoortiin kubbaa miilaa immoo uummata biratti jaalatamoo qofaa yoo hin ta'in hammam cimaa dhufe kan jedhu kan mul'isu jechaadha. Maali, ijoolleenis immoo kanaan dura akkuma sitti iddoo tokko waggaa deemtu bakka tokko ta'uu sirra jira. Yoo tokko taate mo'achuu hin dandeessu. Tokko waan ta'in immoo mo'achuu hin dandeessu. Waa tokko. Ijoolleen amma tokko taate kan leenjisaa federeeshina kubbaa miilaa Itoophiyaa isaan tokko ta'anii yannoo kanarratti hirmaatan jechaadha. Kanaafuu kanaaf amma namni taphattoonni amma jiran kun taphattoota yeroo kanaan dura turan caalaa ciccimoota waan ta'aniif kan. Tarii kana dura taphattoonni garee biyyaalessaa Itoophiyaa kun gara daqiiqaa dhumaatti hin dadhabuu, ga'umsi qaama isaanii xixiqqaadha kan jedhamutu irratti ka'a ture. Gareen tokko gaa ijaaramu waan baay'inaan mooraalii, fiizikaalii. Meeshaalee kan jedhamu. Kanaafuu gareen ammaa kun haala kanaan ijaarame natti fakkaata. Ijoolleen amma akkuma argite sanii hamma dhumaatitti, hamma daqiiqaa dhumaatitti kubbaa to'annaa jala oolchaniiti kan falmaa turan garee Misraa jecha. Gareen Misraa akkuma argite hojjaalee dhedheerotoota, qaamanis ciccimoota, onneedhanis ciccimoota jechuun hin danda'ama. Waan maal sitti fakkaate, kanaan dura waan seenaa guddaa waan qabaniif. Keenya immoo ijoolleen akkuma jirtan akka kanniisatti iddaa turte argite. Physicaliin isaanis immoo amma kan kanaan duraarra kan fooyya'e jechaadha. Asitti immoo yeroo baay'ee wajjiniin turan ijoolleen shaakala biratti yeroo baay'ee. Kanaan dura taphni biyyaalessaa gaafa guyyaa 5 yookaan guyyaa 4 hafu kan ijoollee walitti qaban. Amma ijoolleen ammaa kun immoo guyyoota 20 ol kan wajjiniin turan, iddoo tokkotti shaakalanii tokko ta'anii kanaati. Physicaliinis, moraliinis, mentaliinis kanaaf hundi isaaniitu qaamanis taana waan hundaanii ciccimoota waan ta'aniif kaleessa mo'atanii kan ba'an jechaadha. Kan kanaan duraarra baay'ee ciccimoota jechaadha ijoolleen ammaa. Oduu gaggabaaboon, Keeniyaan Somaaliyaatti jimaa gurguruu deebisee eegaluuf jette. Ministeerri qonnaa Keeniyaa erga pirezidaantii Keeniyaa Uhuruu Keeniyaataa fi gitni isaanii Hasan Sheek mari'ataniin booda kana himan. Waggoota dhiyoon as Somaaliyaatti jimaa daldaluu dhorkamuun qonnaan bultoota Keeniyaa miidhee ture. Gorsaa olaanaan pirezidaantii Yuukireen waraana Raashiyaa waliin godhamu irratti biyyi isaanii guyyaa guyyaan loltuu hanga 200 dhabaa akka jirtu BBCtti himan. Warreen lixaa meeshaalee waraanaa gurguddaa kennanii waraanicha madaalawaa gochuu qabus jedhaniiru. Pirezidaantiin duraanii Ameerikaa Doonaald Tiraamp jeequmsa Kaapitaal bara darbeetiin yaalii fonqolcha mootummaa taasisee ture jedhe dhaddachi dhimma koongireensii ilaalu. Dhaddachi kun kana kan jedhe himata kanaan wal qabatee yeroo jalqabaatiif dhaga'e wayita eegalettidha. Dhimma ittaanuun obbo Taamruu Bultoo jedhamu jiraataa magaalaa Adaamaati. Bara 2009 akka lakkoofsa Itoophiyaatti taatee Irreecha Hora Arsadeetti mudate ilmaan Oromoo baay'ee irratti du'aniin obboleessa isaanii hangafaa dhaban. Obboleessa isaanii Darajjee Bultoo beekaa fi abbaa mul'ataa jechuun jajaniif yaadannoo akka ta'uuf mana kitaabaa bifa ammayyaan qindaa'e kan barattoota Waldaa Misooma Oromiyaaf ta'u ijaarsan. Waa'ee obboleessa isaaniif mana kitaabaa yaadannoo obboleessa isaaniif ijaarsanii akkas jechuun dubbataniiru. Bakki kun bakka itti lubbuun isaa dabartedha. Fuuldura kana yeroo Hora Arsadee bakki itti ijaarame immoo mana barumsaa Waldaa Misooma Bultii Addaa Waldaa Misooma Oromiyaa damee Bishooftuutti kan argamu, barattoota qabxii kutaa 8ffaa akka Oromiyaatti qabxii olaanaa galmeessanii dorgomanii galan kana mana kitaabaa ammayyaa akka fakkeenyaatti yuunivarsiitonni Oromiyaa keessa jiran baay'een illee hin qabne, mana kitaabaa digital ta'ee argaa jirtan kana akkan ijaaru na godhee. Egaa Injiinar Darajjee Bultoo dhalootarraa bara 1977 naannoo Oromiyaa, godina Shawaa Lixaa, Gindabarat, magaalaa Kaachisitti dhalatee guddate. Dipaartimentii injinaringii, civil engineeringii Yuunivarsiitii Jimmaatti barate. Bara 2000 akka lakkoofsa Itoophiyaatti qabxii olaanaadhaan, kabaja olaanaadhaan Yuunivarsiitii Jimmaa irraa eebbifame. Egaa guyyaa san ganamaan, guyyaa Irreechaa, manaa bahee magaalaa hiriyoota koo fi ijoolleen maatii jiru isa wajjin magaalaa shaayii buna hojjechaa jirruuti kan naa bilbilamee boqoteedhani. Battaluma sanan konkolaataa kaafadhee dhufe. Yeroo nani ga'u hafuurri isaa keessaa baatee reenfa isaa saaxiniitti godhee fudhadhee galee. Akka naannoo dhufneettis, akka maatii keenyaattis, akka dhuunfaa isaattis karaa hundaanuu dargaggeessa moodela, amala qabeessa, baay'ee beekaa, wanta addunyaan kun sa'aatii kanatti barbaadu dursee hubate, waan baratee leenji'ee ifaajii isaatiin bakka guddaa gahe waan tureef, namoota akkasaa sammuu gaarii qaban, warra waan gaarii biyya kanaa godhuu danda'an, keessattuu fuuldura kanatti addunyaan waan itti deemtu jaarraa teeknooloojii cyberii kana keessatti qooda fudhachuu danda'an, warroota qo'annoof qorannoo garaagaraa gaggeessuu danda'an, saayinsistoota abdii Oromoo fi Oromiyaa, abdii biyya kanaa, abdii aardii kanaa warra ta'an kana biratti ijaaruu kanan barbaadeef sammuu fi yaada isaa faana waan wal fakkaatuuf, karoora isaa oggaa lubbuun jiru keessaa tokko waan tureef kanaafan asitti ijaara. Maallaqa hin yaaddamne yookaan xiqqaa birrii miliyoona 3, naannoo miliyoona 3.5 wayiitiin ijaaramee dhume. Ana miti, warra ogummaa ijaarsaa fi bittaa meeshaa qabanillee hanga ajaa'ibsiifatanitti raawwate. Kun immoo waan gaarii yoo yaaddee kaate, yoo waan gaarii karoorfattee, Waaqayyootti namaa guuta, karaa hin beekamneenis namaa raawwata isa jedhu. Ergasii as barattoonni duraan kana yaadee barattoota 400 amma 450 teessisuu kan danda'u jedhee yaade ture. Garuu manichi hanga yaaddamee olis bal'aa ta'e, keessi isaas gaarii ta'e, meeshaaleen galanii fi wantoonni nuti yaadnes fooyya'aa waan ta'aniif barattoota 650 hanga 700 qabachuu kan danda'u, kitaaba amma argitan mooraan manni barumsaa kanaaf madaalu hunda qabate, bakkallee kitaabota amma galan caalaa maddachaa 3-4 qabachuu danda'u akka qabu waan mul'isudha, waan lafarratti mul'atu jechuudha. Taateen Arsadii kan nama gaddisiisu ture. Dhimma xumuraa qabanneetiin, Gadaa Oromoo Gujii keessatti akka mallattootti kan ilaalaman abbaan Gadaa duraanii Yoobii ammaa Dooktarri Kabajaa Agaa Xeenxanoo tibbanaa dhibamanii ture. Amma yaalamanii akka fayyan BBCtti himaniiru. Haala fayyaa isaanii fi bara Gadaa isaanii irratti muuxannoo dabarsan waayila koo Hamzaa Huseenitti himan. Amma baasuu ta'ee ka'ee yuuba ta'eera, abbaa yuubaas. Gadaa keessatti amma gahee akkamii taphachaa jirtu yookiin Gadaa Gujii keessatti hirmaachaa jirtu miti, maal fakkaata, Gadaan akkamiin deemaa jira? Yoo na gaafatan, yuuba kiyya qabadhee yuuba kiyya waliin yoo Gadaa ammaa kana jiru sun yoo na gaafate, karaa itti akeekaa waa inni tolchuu qabu itti himaa, as geetteetta achi ga'e jedhaanii ardaanni qubatuu qabutti himaa, qoraa kan inni baasutti himaa, kormaa kan inni qalutti himaa, waa isaa duuchaa itti himaa jechuun abbaa seeraa jechuudha. Torbee darbe yookiin torbee achaanu keessa akka isin dhukkubee ture, mana yaalaa akka turtan iyyaafachaa turre, maaltu isin dhibee, maal dhibamtanii, amma wayyuu qabdu moo akkam, haala akkam keessa jirtu amma? Amma waan dhibamee deemeef san fayyeera. Onnee si dadhabinaan jedhanii, dadhabina onneefa jedhanii, wanni ennaa san dubbatu dadhabee hin dubbatin nama jalaa naan jedhanii, dadhabina onneefa naan jedhanii, bishaanti immoo sombarratti eelee jira. Bishaan sunin si keessaa goguu qaba jedhanii bishaan na dhooganii, waan san duuchana keessaa baasanii, amma waan san lachuu fayyeera. Amma isin Gadaa Gujii keessatti, keessumaa Gadaa Gujii qofa otoo hin taane Gadaa Oromoo keessatti nam gahee olaanaa taphatee, nama akka mallattootti illee ilaalamuu kana inuma quba qabna. Wayitaa akkas isin dhibamu Gadaan kun dirqama qabaa yookiin immoo gaheen inni qabu maali, isin wal'aanuudhaaf yookiin immoo dhimma keessan hordofuu keessatti gaheen isaa maali? Wanni uummata Oromoo naan godhin hin jirtu, waan barbaadame duuchaa naa godhanii jiranii, haga an deeme duuchaa na fuudhanii na geessanii, haga Kooriyaa dhiisee bulii 8 bulellee, haga addeessanii bahillee, oduu gaaffi na gula jiranuu, asiliisi Awurooppaa Ameerikaallee oduu na gaafatanuu, uummatummaan walii galattuu, uummati kiyya adoo uummata Oromoo dhallaan ta'ini uummatummaan Itoophiyaatu oduma na gaafatuu, adoo Waaqa naa kadhatuu haga na duuchaa turanii, wanni isaanii wanni giddeessee abbaa Gadaatii kana godhan jedhamu hin jirtu. Waan jaalaltiin gooteef immoo wanni hin gooneef hin jirtu. Jaalalii isaa kaasanii humnaan godhin hin jirtu. Isaanuman na wal'aane, Waaqi immoo na fayyisee, Waaqa sallee galataa, isinillee guddadhaa addee hangee kana gahaa jedhee, ila keessa barreessaa jedhee, warra barreessu akkana jedhaa galateeffadhaa jedhee barreessee jira. Waan dhaloota keessan irraa eegalee seenaa jiru natti himuu dandeessu? Amma isin eessatti dhalattanii, eessatti guddattanii, akkamitti Gadaa barattanii ka jedhu. Ardaa bulee horaasantti dhaladhee, lafa surroo barguddoo ammaa tana jedhanii aana ayyaaman. An bara 1937 dhaladhe. Badhii adduma kana guddadhee, akkuma jabbii tiksee guddadhee, loon tiksee, waan namni abbaa fi qotu qotee guddadhee, achiin duuba abbaa Gadaa nuu ta'a. Maqaa kana isarraa dhaggannaa, kaayyi isaa dansaa'aa jedhanii na kennatanii jennaan abbaa Gadaa ta'ee. Barnoota hoo, barnoota mana barnootaa kana barattanii? Barnoota homaa barattee hin jiru. Garuu amantaa makkaneessuusii hordofaa ture, karaa saniin wangeela xiqqoo baradhee, woon godha qabee wahimuu baradhee, dandadhetti sumamee sekoondarii ta'ee biyya wahimuu baradhee, achiin duuba gaafa yaadatti lafa galtee dabballee marsa tokkoffaa ta'ee, achillee wanta nama himuu baradhee, anuma akkana namatti himaa himiisa baradhee, beekirtaan qabee, biyya uummata bulchiinsa irraan qabee, aduu ani ollaa kiyya keessa woqoruu arrab isaa dansaa waliin dhagge mara nagayaa naan jedhanii abbaa Gadaa godhanii, abbaan kiyyallee abbaa Gadaa turre, akaakuun kiyyallee abbaa Gadaa turre, kolbaas kolbaa nageessaa, ollaas ollaa nageessa waan naaf jedhaniif abbaa Gadaa ta'e malee waa abbaan kiyya abbaa Gadaa ta'e. Ani ka fuudhee afaan 90 fuudhee, 2000tti irratti kennee, akka Gadaa abbaa Gadaa gudiisitti baallii jedhanittee qayaamantu suni ani kiyya halchiisa. Ka baallii narraa fuudhe immoo dhallana. Ka ammaa kana fuudhee qabu harmuuf. Ka asirraa isarraa fuudhaa jiru kun roobale. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, sagantaan raadiyoo BBC Afaan Oromooti kan Naayiroobii irraa darbu kan caqasaa turtan sagantaa har'aaf qopheessine asumarratti xumurreerra. Jaalaalamtaa Addisaan ture, Firaa'ol Balaayee gama qopheessummaatiin, Mubaareek ogummaa teeknikaan. Torban gaarii qabaadhaa. Sagantaan raadiyoo keenya gaafa Wiixataa isinitti deebi'a. Torban gaarii.